Laal. Jiruun duniyaa si bal'atu, qananii bal'oo jiraatu, humna aqlii qalbiidhaa arkatu, dilii sii araaramee, hamtuu tee ka si jala hin laalle bal'oo isaa sii banuu, balaa jirtu sirraa fuudhee ta as deemtu sirraa deebisuu, ilmaanii fi qabeenya sii bal'isuu, bishaan samii ka lafaa baasee masnoo naggada addunyaa fi ilmaan qaceelchuu. Jiruu akkasii jiraatuu hin feetu? Haya yoo feete dawaa kana hunda dawaa cinqamaadha koottu naa yaami. Haya Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد هيا الاستغفار caalmaya araarama Rabbirra kadhatuun qabdu irraa tokko Rabbiin dilii sii araaramee ni'imaa isaa sii banu. Yastaghfirillaah yajidillaaha ghafuuran rahiimaa. Namni hamtuu dalage araarama Rabbirra barbaade yajid yajidillaaha Rabbi isaani arka ghafuuran rahiimaa araarama rahmata godhaa tahu. Araaramaadha hogguu jettu hamtuu tee sarrazu. Rahmata godha hogguu jettu akka waan ati hamtuun dalaginiitti si dalaguu jechu. Laalme laalme irra namaa dabruun qabxii takka. Hogguu irra sii dabre tola si dalaguun qabxii takka. Akka ati hamtuun dalagini gaarii si dalaguu jechu kaa hiikkaan isaa. Ah, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Hayyee Qur'aana aayata tokko keessatti وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. أكجي ربي أمنا أرارم ربي بربادا أرارم ربي رو بربادا Isin qananiisaa qananii gaarii achi jala naa dhaabbadhu. Qananii gaarii isin qananiisa hin jenne wanni duniyaa irraa isin barbaaddan maalumaa'u. Qananuma gaarii dhagaa. Qananii gaarii dawaan ittiin harkatan araarama Rabbirra kadhatu. Kottu cinqamaa hunda naa lallaba. Namni jiruu gaarii jiraatuu feete araarama Rabbirra barbaadii. Ka Rabbirra dhugaa jiru dhugaa dubbatu. Ka baay'ilama Rabbirra dhugaadha baay'ilamni isaa ka isarra dhugaan jiru. Jechi tokko baay'ilamni tokko baay'ilama Rabbii keenyarra ka dhugaan jiru. Yumatti'ukum mataa'an hasanan ilaa ajalin musammaa. Isin qananiisa qananii gaarii ta'e isin qananiisa. Hayyee. Hay. Jiruu gaarii moo? Ee jiruu gaarii si jiraachisa humaa. Sababni isaa maali boo? Araarama Rabbirra kadhatu. Pa. Haya boo. Akkasuma ammas araarama Rabbirra barbaada. Humna aqlii ijoollee barattoota hojjettoota naa dhaqi. Barataa fi barsiisaa bira naa dhaqi. Warra siyaasaa warra sammuu waa yaadu warra waan dur hin jirree hunda baasuu barbaadu ka hiriyaa ifii caaluu barbaadu hunda bira naa dhaqi. Ka humna qaamaatis fayyaa warra dhukkubsataa hunda bira naa dhaqi. Fayyaan qaamaa akka hin dhukkubsanne si godha. Fayyaan sammuutii fi aqlii qalbiidha hoogganaa cimaa laal laal barataa cimaa barsiisaa cimaa kanaan maal jetta barataa fi barsiisaa fi sheekkanii fi darasaadhaan maal naa jetta quwwaa aqlii qalbii yoo arkatuu feetan istighfaara jiin ah humna qaamaa arkatuu yoo feetan hawaasa guutuu duydarra dachirra jiruun istighfaara jiin وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. Akkana gaa. Araarama Rabbirra barbaada. Humna dur qabdan irratti humna isinii ida'aa. Humna tana ta aqlii qalbiitis bira naa dhayxa. Darasaa fi sheekkanii fi barsiisaa fi barattoota hunda bira naa geessi. Barataa cimaa, barsiisaa cimaa, sheekaa fi darasaa cimaa ta'uu namni fedhe alquwwa, quwwaa zaakiraa, quwwaa aqlii ka qalbii arkatuu yoo feete al-istighfaar. Quwwaa qaamaa laal arkatuu yoo feete qaama si dhukkubaami Fayyuu yoo feete, illaa hundarraa fayyuu yoo feete, al istighfaar. Maali boo ni'imaan akka qaaliidha Rabbii keetiyyii. Wallaahi araarama Rabbirra kadhatu. Quraanni kun suuratul Huudi kalaama Rabbii keenyaati. Arra ni'imaa akkanaatiin kan nu qananiise Rabbiin alhamdulillaahi rabbil aalamiin jenna kaa. Akki je'e araarama Rabbirra barbaadaa je'e. Rooba isiniif gadhiisaa je'e. Humna dur qabdanirratti humna isinii ida'aa je'e. Allaahumma laa tahrimnaa fadlaka. Nu barsiisuun kun ni'ima itti dalagatu yaa Rabbi nun dhoorkin. Hayyee. Akki jettu balaa jirtu sirraa kaasuu fi balaa as deemu jirtu sirraa deebisuu yoo feete al istighfaar. Hay. Hii. Wamaa kaana Allaahu mu'adhibahum wahum yastaghfiruun. Rabbiin ka isaan qixaaxu waan taane masdara ammaa fi as boodaas jechu. Hayyee. Rabbiin ka isaan qixaaxu waan taane ammaa fi as boodaas. Amma balaa dhufte sirraa fuudha. Ta as deemtu sirraa hambisa. Maana aayata kanaati akkanaa beekadhu. Laal ni dhaggeeffatta quraana kana. Wamaa kaana Allaahu mu'adhibahum wahum yastaghfiruun. Ah. Rabbiin waa ka isaan qixaaxu hin taane haala isaan araarama Rabbirra barbaadaniin. Nama araarama Rabbirra barbaadu Rabbiin hin qixaaxu jechuudha. Balaa ta jirtus irraa fuudha jechuudha. Balaa ta ganaa as deemtus irraa deebisa jechuudha. Quraana kana akkanaa beekadhu. Way ajaa'iba Rabbi alhamdulillaahi Rabbil aalamiin. Hayyee hay dhukkuba jiruu fi haasidaa histii jirtuu fi cinqii diinii duniyaadhaa ta sirra wal lakkooytu ta jirtu sirraa haa fuudhu ta as deemtu Rabbi sirraa haa qabu dawaasaa sii himu al istighfaar araarama Rabbirra barbaadu. Ajab! Hayyee akkasuma ammas yoonii fi ilmaan hedduu hirkatuu hin feetu addunyaan sii barakatuu hin feetu masnoo sii tolchuu hin feetu laga Rabbiin bishaan gallakkisee yaasuu hin feetu iddoon toluu hin feetu warra magaalaatiinis madabbiraa fi suuqiin toluu hin feetu jiin bakka iddoo olaa waya ja'allakum jannaati waya ja'allakum anhaara. Hayyee laal jiruun duniyaadha addunyaa harkatuu fi ilmaan kun laman qaceelu kun hundi bakka sii qaceeluu hin feetumma ka intala gaarii fuudhuu deemuu fi intala gurbaa gaarii heerumuu barbaadduun akki jettuun nama ilmaan barbaaduun akki jettuun ka addunyaa barbaaduun akki jettuun wali qabii hunda haajamaa haajamaa hunda bakka naa yaamimee warra addunyaa haajame bakka naa yaamimee kana hunda dawaan isaa al istighfaar. Hasanul Basriin gaaf tokko nama tokko dhufee waa isa gaafate jedhan. Sheekha aboo masheenaan ta'e ilmaan dhabee jeen jedhan. Akkana jennaani araarama Rabbi irra kadhu jeen jedhan. Kaan nin hiyyummaan firraa dadhabe dalaga dalaga afaan wallaalee jeen jedhan. Araarama kadhu jeen jedhan. Lamaami. Kaan ilma himate. Kaan maallaqa himate. Kaan kana himate. Lama moo sadii. Hundaa'uu araarama kadhu numa ja'an jedhan. Darasaan bira tetteessu sheekaan kiyyaan ilmi baruu yaa'an isaan. Si sheeka nama si gaafate hunda arraan tana deebisaa araaramuma godhu jirta. Araaramuma kadhaadha jechu jirta. Maalii ja'aniin. Qur'aana kalaama Rabbiin dhageenye isin jeen. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Akkana jeen jee. Nabi Nuuhiitu da'awaa godhee araarama Rabbirra barbaadaadha ummataan jee jedhan. Yoo araarama ka Rabbirra barbaaddan ta'e Rabbiin rooba samii gad isinii dhiisa. Isin qananiisa. Qabeenyaanis ilmaaniinis. Hayyee isin qananiisa bi'amwaaliin qabeenyaa fi wabaniina ilmaaniin. Wayaj'al lakum jannaatin iddoowwan isinii godha masnoo. Wayaj'al lakum anhaara laggeen illee isiniif yaasaa. Hay hay. Kun guutuun araarama kadhatuu keessa jira ee. Hadiisa tokko Hasani Tirmizii odeeysa. Namni yoo dilii dalagee araarama kadhatuu baate nuqxaa janiin laal dhiphii huccuu adiirra ta buute ni beektaami waa qalama gurraacha. Nuqtaa takka taateeti irratti qalbii irratti arkamti jedhan. Yoo araarama Rabbirra kadhate akka birillee xaragamtetti irraa deemsifamaa jedhan. Hadiisa Hassanahu Sheekul Albaanii Tirmizii qabaan siin jee. Amma maal jechu gaa haasawni kiyya kun araarama Rabbirra kadhatuun qalbiidha qulqulleeysa xahaarsa ilmi akka qeebaltu si godha. Gorsa diin kana akka qeebaltu si godha. Araarama Rabbirra kadhatuun yubayyidul qalba qalbiidha addeeysa qulqulleeysa akka wahyii qeebaltu godha. Faayidaa istighfaarri qabu meeqaan lakkaa'e immoo? Shaniin lakkaa'e. Akka qu'attuufi. Shanan dilii sii araaramee akka ati hamtuun dalagini tola si dalaguu taakka. Qananii gaarii si jiraachisuu lama. Jiruu gaarii qananii gaarii si qananiisuu lama. Humna sammuutii fi qalbii ta qaamaa hunda sii kennu fayyaa qaamaa qalbii cinqii qaamaa qalbii sirraa fuudhuu jechuu bari hiikkaan isaa. 3. Qabeenyaa fi ilmaanii addunyaadhaan si qananiisuu 4. Balaa jirtu sirraa fuudhee ta as deemtu sirraa hambisuu 5. Qalbii diliin gurraachomsite addeessuu 6. Jarri shanan kun adillaa Qur'aana irraa dhageeyse. Isa kana ammoo maal irraa dhageeyse kan reefu sitti himu kana. Ka addeenyaa ka jaaffaa kana hadiisa Tirmizii odeessee jechuu dhageeyse. Akkasi qabattee haya koottu araarama kadhatuu maqaa juu kana akkami qulqulleessita isa qulqulleessu deebina. Hogguu araarama kadhattu Irra caalaan zikrii kamaa yaquulu ibnul qayyim rahimahullah irra caalaan isaa jeejan maa tawaaxa'a alayhi alqalbu wal lisaan waan qalbii fi arrabni irra wal arkeye afaaniin astaghfirullah jetta maanaa isaa qalbiidhaani bobbaata naa araarami yaa rabbi jechu akkana if keessa jetta afaaniin astaghfirullah jetta Yaada keetii fi qaamni kee maal dhaggeeffata? Yaa Rabbi naa araaramuun barbaada ja'a qaamni kee qalbiin tee. Qaamaa qalbiin tee Alla yaa Rabbi naa araarami ja'a. Afaaniin astaghfirullah sii ju yaadni kee qalbiin tee bakka tam si jira yaada akkam juu kaasetni kee maal mara? Yaa Rabbi naa araaramuun barbaada. Yaa Rabbii kiyya naa araaramuun barbaada. Waa maa- waa meeqarraa araarama kadhanne jenne reefu? Waa shan. Waa shan irraa araarama kadhanne jenne. Waa shanan irraa araarama kadhannu kana qalbiin bira dhayxa. Sanirraayis yaa Rabbii kiyya naa araaramuun barbaada. Yaa Rabbii kiyya irra naa dabruun barbaada. Yaa Rabbii irra naa dabruun si kadhadha. Yaa Rabbii kiyya naa araaramuudhaan barbaada. Yaa Rabbii kiyya naa araaramuun kadhadha. Akkana ja'a. Yaanni kee keessa akkana ja'a tafsiirri. Qalbiin tee akkas jetti afaan kee arrabni kam ja'a? Arrabni kiyya astaghfirullah ja'a. Qalbiin tiyya naa araaramuun barbaada jetti. Akkana bobba akkasiitii wajjin jetta. Ganaa gaa. Wahuma feete kheyrii diinii duniyaa bakka barbaadi wanni takka kanarraa nafu. Ibnu Teeymiyaan ikkiyyuu wayazidkum quwwatan ilaa quwwatikum aayata iyyuu kanarraa istinbaaxa godhee araarama namni wal qunnamtii jaartiidhaa wajji jiraatuu dadhabe araarama yoo kadhate humnan hirkata irraa hiikkatti jaa akkam. Wallaahi wallaahi sin jedhe bar ilmii. Quwwaa aqlii qalbii tifaa jennaan gaa ilmiidhaaf moo ilmii bar duraanuu diliitu bakka san ilmii qubatuu dhorke. Shakowtu ilaa wakiicin su'a hifdii fa arshadanii ilaa tarki almacaasii wa qaala bi'anna alcilma nuuru wa nuurullaahi laa yu'xaa licaasii akkana gaamma rahimahullah. Haya kabajamoo share godhaa waliin gaa namaa dabarsaa walii dabarsaa Ee waffaqa Allahu aljamii'a yaa Rabbi kiyya yaa Rabbi ta uumaa tee bira geessu ta qalbii irra dhayxu ka hundi itti fayyadamu ka yawmal qiyaamaa fi duniyaa wal aakiratti kheyrii nuu ta'u yaa Rabbi nuu godhi. Yaa Rabbi, balaa nurraa qabri, yaa ismaa ujbee kibri. Allahumma salli alaa Muhammadi wa alaa ali Muhammadi.